كده كافته ما واسع ده ما اسع سيدون كافته ما كافته انت صمم انا قاعد اسين عندي قوسيني كاف سلكي يلا انا ما عنديش في دي من سلكي انت قاعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رضافي كابو جمتو تكينا ولكي سنو كم من رب نجري جرت زنيجا أكسم ولا من تبرع لي شمار كفوني سنجي شادي بني بني ما تاني جرا كساتاوي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وكم جرتن قبل أن تكينا جرى جفو بدل مجران تاني ديني يلومين سرادة تولا مال كباني لومين هذا موتو ولا الدوي كمان مال كباني هذا دورا بيجا سودا دي تاي جرا يلا إذا سداتي أكثر كي يلا تكون أصل كيسي كمان إذا أصل كيسي يلا هذا ترين تري أديك أديمي يلا فرد ده كل أصل كي نبيتني هذا كيكون أصل كي بيزاتي ميبي سيتي كني بالأورغانو يلي بريدا إسكريني يوم برغرات ده يدي أبو إسكريني بيتي فرادو ناكين هتين كابدا كودي ميكو كامل. ميكو نكابو كودي أكمل بيت بنا كودي وانا كيسني رأي زرادة سيك أبغى نيجي هذا تمو نكسر ده آيفون نيجي دمو فرادة شرينا إسكريني بيتجاوز آيفون برغرات شو اللي يلا ده كبار شو اللي يلا أما ما كنا كتشوف ما كتشوف ده كنا ده سوداني كنا إن لعلمي أكسين نما نقال أتيت ده بيزا ستلوك يراقص Lupa saya tadi kan, wari silki namanya fudisiin sedih kan ini nami. Akka sih kalau jam tu kami orang tu tak kena. Ani lugar abidu batu abi bayi itu kok garang ni lagu bateri tu dah hangga hadama radimi, rober radimi hadama gufting kami buya kali sana tidak ada tu. Mali biar mana jadi tentang sigar wadi wasi gak dulu, akan pura aku dah dekat kita di sini akan sih. Wani dah saat dulu masa surprise ni aku lo saya itu ni nana sujudran yang dulu sana ni. Kaza sih dulu masa surprise ni aku lo saya je nahi deh. Sanu kabat tu nak ada bar asing nahi deh. Aku kolpo hundan tu kabat. Arge bar video sana arge halkan sambutu surahin abadi marata buli. Anda mesti tu kuntan tuka roza war yang maboda beza Arabi oli no hari tu baru harap silki kan ke sif ke ni nani. Ada garu saat am bete sote wabite. Sampai jingin agar. No, silki sini kenina, silki situ Oh, fa nura cofti bila fayda nungko. Jechuun waan nama marti godha as dhaqa biraati nuti irraa roorgi malee gara waajjiraa fuuteetiin gara sanii. Akkasumallee argatu qoratti dhuftu akkasumallee waan jalaan fuudhin. Har'aaf silkii isinii kenninaa fi garuu kana boodatti namni roozaa tuqee nama na tuqee anaa fi roozaan akkasuma akkuma ture isinii himisanii jechuudha. Rabbiin haafi dubiizaa dhiini jecha kana keessaa hordofaa jira. Bilbileetiin kootu silkii kan kee fudhadhu siif roozaa walitti araarsaa jedheenii yaamee jira jechuudha. Kanaafuu maal jennaan? Adaftu. Beegadhaa dhufaati. Beezaan dhufaati nu Masii eeggadha. kana yoo harkaan qabachuu kiyyaaf. Ana mootu silkii kana walaa waan isaan jaa'iboonni silkii kana jalaa gaafsan fuudhee fi wannidha. Silkii kana yoo hin fuune jalaa hin fuune eessatti argadhamatti illee dhuftu beellamuun namni tokko nama walbana tokko wal dheessa. Ana isii akkachuu hin danda'u jedhee fuudhee kanaafuu silkii kana guyyaa beeka isii agabuu bulchee biisii ture dhugaa rabbii. Agabuu maalii bulchitee waan midhaan dhorbatu moo nyaattee Silkii kana keessa nama dhibba bilbilaa namni silkiin kun akka nama wanni dalaytu ittiin jana onnee fa'aa kan naa dhufte asirratti banuu wallaalee malee jana jedhee. Kanaaf harkaa kabajamtoota kiyyaa. Kanaafuyyuu bakka silkii hin deebisaa fi ani sababa qaraayu silkii iPhone illee qabaa silkii biraallee qabaa silkii sadii moo afurii qaba alhamdulillah. Kaza damo deebe wannan fuudhee fi isii argachuuf malee silkii dantaallee bitee iPhone illee ni beeka kana marratti cufamullee kaza damo deebe akka faayidaa naa qabne illee ni beeka. Kanaafuu haga xumuraan afaan turaan haga isiin dhuftutti jechuudha. Kaameraa keenya dhiifnee dhaabnee walitti deebinaa amma as keessatti diree sana bilbiltee turte. Kaameraa cufnee walitti deebinee walitti qabattu. Anatu yaamee walitti sin araarsa'ee ni yaamee dhugumaan laalafanii. Kaameraa naa cufamu kaameraa ka'ee cufasaa baay'ee simattu tareen teeteera. Kaameraa cufnee walitti deebinaa jechuudha. Isin dhufte banna. Seni kuat beza. السلام عليكم نجيني معنا كنافة نجاجبتو صادي بقى نجاندو ما تدي مو Arka waktu namure kalian na namure nita. أسمع ردم Ya ta ya kon dulu dak. نجارة وين كم بقى نجاندو نجارة جرتو أيوة بقى ينتن تكالي تريبي نجا كده Nagami sudah akan nanti sudah. نقوم Pai wala sudah.
Baga jiraatti kaa. Alaa, akkamitti? Nagaadhaa Jirta? Oh, maashaallah. Sirraa babbareeda. Ani jechuudha. Anaa jechuu qayyadillee wal afaan dubneera. Egaa bareedeetti. Garuu xiqqoo ishee gurraachootee tan soobu. Qilleensi ni qoora beeka. Sintaanii jechuudha. Sanyii. Anaaf taa'u osoo biyya san nageessite. Akkasiin si geessaa warra koo qaban. Warra baay'een jaalladha. Abshir si geessaa bakka. Galatanii jechuudha. Roozii nagaadhaa. Nagaa fayyaa. Jirta. Harki maal si ta'e? Akka wartoodha muree. Mana deemteettaa? Kan kana warra koodhaa beekachuu hin danda'u. Akka si jalan taane ilaalamteettaa garuu Roozii. Ilaalamee jira manaa fi mana kee qorsa godhadhee kiniin illee fudhachuu jira. Akkas taa'an homaan ta'a. Mana keessaa waan si waan harki kan geessu dhukkuba mi'a beekti kiyya. Osoo hin jiru rakkatta. Karaa osoo si bira jiraadhe namni si hin daffaru. Maal jechuu jirti gaatee moo? Waan jennu qaba. Anoo jira anoo si kan Tindakinna galatoomaa. Galantan dedee miti hin dagaagse. Seetareen xiyyaawaa. Soorata isaa afatti rabbi jedhee alaa dadhabee karaa dheeraa kan deemee dhufe. Isee tareen kan jeekinaan jettu. dabaree isa duraa innis ni ammayyuu. Buffee. Buppeedhaan. Buffee maalittu. Boota nyaattaa? Halkaanii kan nyaatu isaa ta'e. Nyaanni maalitti? Misaan hin genne jechuudha. Na bushin dong apa kisahnya terus. Sari makan itu ni lalta. Ani moo? Ija gaafa na fakkaatti. Kamree. Ija tana wanti rabbi naa kenneef akka ittiin kara guuttadhee nama laaluutti malee akka ittiin hin godhu si jedhe. Jaga tesah. Ati garuu akka amantee dhuftee yoos. Yeroo gaana akkas ol gootanii maal amantee dhufte? Roozin illee sagalee naaf qabdee turte kottuu bilbila kee fudhadhu namni hedduunis bilbila beezi deebisinaan jechaa jiru anillee homaa gatii nan fayyadneef si deebisuudhaaf murteesseera kanaaf kottuu fudhadhu naan jette ati immoo naa bilbilte anam kan ishee waan sobduu natti fakkaate ture mayyaan fa'aanis namni hundi bilbila ishee deebisuuf naan jechaa jiru na cinqaa jiru jette. Asirraan durumaan jechuudha bilbila wanti waa itti hajamteeti atillee silaa gocha akkasii gochuu hin qabdu. Surpiraayisii qaba jettiin akkasitti harkaan miila ishee irratti hidhee akkas godhuun kan kee ani akka nama tokkootti akka hiriyaa takkaatti baay'ee tokko natti dhaga'ame garuu. Eeyyan badiidhaaf isaa amaneera dhiifa mallee gaafadheeraani nan balleessee dhugaa dhiifa manaaf godhi jedheera Rooziti sababa Sa'iidoo'aan akkas gochuu hin qabuun ture. Sila Sa'iidoo mana Sa'iidoo ati Sa'iidoo jette isinis Sa'iidoo jetti eenyu hayyuu laatiin jetti san ta'in nama fuudhisan. Hayyuu amma hawwii. Hawwii illee Sa'iidoo. Sa'iidoo immoo kanarratti maal argite? Sa'iidoo maal qaba? Jechuun jalqaba beektaa Sa'iidoo wanti qaba. Mallaqa qaba, amala qaba. Inni isin hin barbaadu kan goota reesin sababa isaatti ol fixaate bareeduma qaba. Ishee akkam gochuu deemta nama? Ani yaada akkasii keessa baheeram sa'aatii akka nu hubattu kan hin barbaadu jalqaba dhugaa dubbachuudhaaf hedduu balleessaan ture. Innillee akka nama tokkotti akka nama waa beeku tokkotti na gorseera waa hedduu natti himaa ture. Daandii kiyya immoo sirreeffadheera. Isa wajjin immoo yoom taanaan gargar ba'uu hin dandeenyu. Piroojeektii waggaa dheeraa waliin qabna waan ta'eef hojii garaagaraa waliin hojjenna. Hayyee. Namni dirqabaa bee karaa jaalalaatiin yookiin immoo yoo adaamuna abbaa manaa ta'uu qofaaf miti kan walitti dhufu. Karaa nani dirqabatti deebisirri ta'uu baatus inni mootuyyuu karaa sirriitti deebisee jira. Waliin hojjechaa jirra. Hojiin sun immoo nu darbee dhaloota hedduudhaaf jechuun hojjettoota hedduudhaaf ani inni hojii uume jechuudha. Hojii dhabamee qadhaaf hojii uume hojjechiisaa jira inni. Kanaaf kabajamuus jaallatamuus namni qabu moo nama akkanaati? Rabbi isinitti haa laafisu. Wallaahi. Rabbi isinitti haa laafisu. Akka roozaa ba'a. Isheedha. Isa? Sa'iidoo nama osoo dhibbaa akka inni biratti hin deeme garuu hin danda'u. Isin hin danda'u jedhaa argite hin danda'u jedhaa argite. Yaa Rabbi na baasi taati. Karuma tokko qofaadhaan hin ilaalle. Jechuun an amma ani hojii wanni walitti qabdu hin jiru jechuun ni jaalladha. Sa'iidoo garuu dhabuu hin danda'u garuu waan biraatiin itti dhagahu. Garuu akka obboleessaatti dhaqee ni ilaala.
amma sababa yaadii jira irraa fagaadhee jira sababa birrii kanarraan kakka'ee qaban godhanii silaa birrii yeroo hunda soo ijaa arginatti tola. Anas araarsa rakkina qabu inni anis dubbadhee nan diduu waan ta'eef anas araarsa. Ofii araaramu barbaadde moo isitti araarsu barbaadde? Ammallee abdirii yoo isaallee teessanii ammallee jechuun atillee akka midhamtuun barbaadu inni illee ammas arguu waan fedhuuf rakkina qabu. Itti na qabsiisu barbaaddeessi ammallee itti na qabsiisu feete. Qabsiisuuf osoo hin ta'in akka araaramtaniif malee. Sittaa dhugimee shaayii dhugallee nyaadhu. Nan dhuga. Shaayiin kee immoo akkatti mi'aawu. Jaarsi kee garuu eebbifameera. Kasaadaati. Hoggora jirti. Maal hoggora? Asooteetti irratti dalagataati. Ndi maalitti jirtu rosi? Maalis ni hoggoradhaa? Amma dha. Muuziin nyaadhu Dhuga nyaadheera. Dhuga? Amma qofeera shaayillee dhugee Tokko bitee. nyaadhu. Tokko nyaadhu. Dhuga galatoomne. Heechi olii fuutee nyaadhu. Amma sa'aatiin isin ala deemaa jira jedhe. Nan ka'ammaan hin deema. Deemtaale. Eeyyee amma silkii mana keenya yeroo ta'e. Maashaallah silkii akkana fudhatanii. Akkasumatti basiituma kanatti silkii banaa kenni yaa'an. Bitadhu irri narraa. Maa barbaadde? Yaada akkaan fiddee immoo Roozi? Maal jechuu barbaaddeeti? Silkiin kun yoo xiqqaate kuma dhibbaa wayii bitamame kan isaa kuma 50 naa kan inni fudhadhu. Chaarjii illee itti sii godhaa ture akkas namni yeroo sii bilbila. Jechuun Hara Roozii beektaa bilbila hojiitii barii. ka hojiitiin ni beekama maashaallah tabarakallah. Nyaadhu Oromoon nama nyaachisu malee waa nama hin godhu. Abu dubbiin baay'ee sana baqqashi amma sa'aatiin itti deemaa jira. Silkii keessa si biraa jira miti naa kennite amanii yaa. Silkiin kan keessi waa kanneen silkiin kan kun ola harka jira. Beekee beekuun naa kennitiin hin deemaa kamma. Sa'aatiin itti jala deemeera. Dubbiin baay'isin arraba jirtaale? Ati immoo akka nama duraanii maa dubbii ofitti nyaattaa? Baasteen dubbattu Baasee wanti dubbachuu na dhoorge. Mana ofiitti saree nama nyaattu jedhanii beekni. Sanii garuu na keessaa wajjin nyaataa xiqqinatti laata. Waanuma ta'ee hundumaa fiyyoo galatooma nan deematu. Taa'ima qalanii Xiqqoo taa'e. xiqqoo basii. Gosa keessan eeggatanii maal nyaanna Xiqqoo deema? taa'e xiqqoo saan garaaramaa. Maasii ammoo isin dama. Har'a boqonnaa qabdaa naan boqonnaa qabu hojiin qabu naan jettee namni. Kaazaa nama taa'e. Xiqqoo taa'e. Ayi kana caalaas turuun qabu jedhanii nan deema. Kanaan Kanallee dabalatte? Deemuu hin jiru. yaada. Kana inni sirraa raasnee barbaade. Nan ta'a akka istaanaan immoo ni nyaadha nan dhuga. Qalladde. Maali daaree? Isintu eegalee qaqalli. Qalladde. Akkanuma fudhatee taasisa. Maal haa ta'uu barbaaddaniree? Amma akkanuma silkii makan akkanuma na zama kan wajjin deemuu barbaadde silaati. Akka biyya addaati. Ilaali silaa beezaa silaa laale dhiini kun fash mana kana keessa jedha garuu saree mana ofiitti nama nyaattu jaalchi galee akkatti illee lallaalee nama. Akkamittiin si ilaalaa? Ajaa'iba. Qabaan. Dhiisi dhugaa dhiisi kun sinirraan Dhiisi bareeda. amma. Sinirraan bareeda. Nurraa bareeda. Akkamitti ani Nam balleesseera namni mootuu balleessa ofii amanee yoo dhiifama gaafate dhiifama san yoo osoo dhiifama san naaf hin goone osoo naa manne ta'e mana kee dhufee nyaaddaa nan dhugaa. bakka amma waan Naaf hin dhisne amma waan xaaramne. cakas amma waan takkan dubbatanii sirrii kan kee fudhadhu deemi walaal keenaashi. Silkii kan kee argitee hime? Maal ta'utti jirta? Wallahi. Hoodhu. Ala wal agarra. Barbaade lama qabu tokko si kennu. Haaraa hin qabaan silkii maatti godhaasan. Hoodhu. Tapha ijoolleen taphatiin yaabuun hin deeman akkenni. Qoostaati. Hoo fudhadhu silkii. Fidii kan kun fudhadhaa. Saari qoosini kaaba. Silkii yan dhifa. Fidii amma silkii. Nan taa'aa qadan deemaa. Eessa deemta? Eessa deemta? Asuma gulaare. Eessa deemta? Taa'inaa suna waan haasa'e. Maalan taa'aa fi aboo fidii kaa. Nin deemaa. Akkuma yeroo roozaa mukatti hiitee akkasirra garmaamtu sanitti jettee maal lafarraa sotaa jisanii taa'e akkuma guyyaa sanitti ilaali. Akkuma guyyaa sanitti onnee guuttee akkasii goote sanitti onnee guutii taa'ee arallee. Kanaaf nu waamte roos. Taa'e. Hoo silkii. Itti kan irraa littu. Amoreesi fudhadhu kee. Hoo. Hoo beeza. Waliif dhisnee araaramnee waliin jiraanna jechaaf malee bilbilallee fudhatte fudhadhu kaashi. Gaddisi kayoo gaddiste.
humna qabeettee fudhadhu si fayyana. Waan itti godhamu. Kana gochuu si fayyama malee. Amma rabbi alatti Garuu rabbi ala waliin maa fidu. mana keenya jennee sirraa jala rabbi wal malatti ala wal naaf Mana eettoo. Wayii kan keeti manni.